Amma sagaleen dhageenye jiru balbala dha'e. Koo. Jaallu! Jaal! Raajii taane kootu. Kootu raajii taane. Eenyutu as kana? Maal beeka callee? Maal beeka? Inni balbala isaatti nama hin argine? Nama takkitti illee naan ta'e. Maal inni kun lukaan deemee dhufee jira moo maal jira malee? Maalan beeka jaalluu koo? Maalan beeka jaalluu koo? Wayyoo, akkamitti ilmi namaa daa'ima ofii karra namaa irratti gatee deema? Maali qaba? Maaloo akkam gaddisiisa moo? Magaalli bareedu maaloo? Akkamitti dhiira ta'uu isaa barta? Akkamitti ilmi namaa daa'ima ofii karra namaa irratti gatee deema jira? Anaan garuu kan gaaffii natti ta'e manneen amma kanaa jiran keessaa kan keenya qofaa adda baasanii balbala rurrukutanii fidanii balbala keenya irra kan kaa'an maaliif? Maalan beeka? Dhugaa keetii? Maal jechuu barbaadde? Akkam? Sirumayyuu funyaan mucaa kanaa kan kee fakkaata. Maal barbaadde? Ee. Akkam? Sirumaayyuu mucaan kun funyaansaa si fakkaata. Maal? Eeyyee. Durumaa saala isaa an addaan baaste si miti suma fakkaata sanuu. Maal odeessaa? Maal jetti? Maal? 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 Gammadaadhaaf. Gammadaadhaaf. Afachu. Gammadaa? Ammaan booda itti gaafatamummaan isaa kan keetii. Mucaa keenya seeraan guddisii gaafa waan jedhe dhufeen ilaala gammadaadhaaf. Gammadaan kami? Dhugaa waaqaaf lafaa. Ati akkamitti akka na amantu hin beeku. Dhugaa waaqaaf lafaa si jedhe. Kuni Gammada. diinummaadha. Anarratti moo? Jala. Gonkumaa. Cal jedhe. Jecha tokko dubbachuudhaaf aamilee hin qabdu. Cal jedhe. Gaaffis na gaafachuudhaafis ta'e deebinaaf deebisuudhaaf Jala. waan tokko akka Jala. Jala. Waan badee kaa jaallu. Akkam godheen keessa koo? Akkamitti asitti agarsiisa? Eenyuma dhugaa koo kana naa beeka jedhan. Ani hin beeku. Anarratti? Dhugaa waaqaa, dhugaa waaqaaf lafaani waan tokko waan an beeku tokko illee hin jiru. Daa'imni immoo daa'ima. Afachuu mee ati immoo. Kunuuti kaa. Ana amansiisuudhaaf kan ta'e sossobii mucaa keenya. Lakki. Sirriitti sossobii. Jaal. Sossobii. Jaal. Maaloo na amani. Jaaliyyee koo maaloo. Maaloo jaalloo koo na amani. Ani waan tokko waan an beeku hin qabu. Akkuma keetti qixuma argine balbala kana gubbaa irratti ani waan tokko waan an beeku hin qabu. Akkasii. Jaallee. Ta'uu baannaan kaa kanaan booddee waan kana amanuu baatte mana yaalaa beeksisee dhiiga isaa qorachiista. Yookaan DNA isaa ilaalchisne malee homaa gochuu hin danda'amu. Yaada gaarii. Yaada gaarii. Isa jaallattee osoo hin ta'in dirqama keeti. Haa ta'u jaalladhe. Wayyaa ana gammadaa. Eenyuma na amana kaa jedhan. Ati immoo achuma. Al tokko mucaan nana manni na diigamaa jira. Al takkitti afaan baafadhuuti. Mana kana nuu baraare. Haa fuudhiisi. Atis moo? Lakki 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 dogoggortee kan.